ወንድሞቼ ያጣኋቸው እንደ ወጡ ለቀሩት ከቤታቸው። Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nageenyi koo bakka isin jirtan hundi isin haa ta'u isin jedha hordoftoota fi jaaltamtoota simatu. Araan tan saabitee wajjiniin dirree hadiiqatti argamna. Akkam jirtanii bakka jirtanitti nageenyi rabbii guddaa hundaa isa wajjin haa ta'u isin jedha. Egaa isin irraa badee jira har'a fuula YouTube kiyyaatiin deebi'ee dhufee jira. Saabitii wajjin jira saabitii salaam isin jettu eegas walitti deebina. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Tasliimaa YouTube hundi keessanuu nagaa fayyaa baga taatanii Tasliimaa YouTube kana subscribe gochuudhaan jajjabeessaa. Isiniin jedha ummatoota Oromoo jaallatamaaf qaalii hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa fayyaa nuuf ta'a. Dhageessanii jirtanii egaa chaayinaa keessa subscribe godhaa isin jettee jirti sababa hikmaan illee jechi tanaan dura live YouTube kiyya irratti dhuftee jirti. Haala bareedaa otoo argan ammas fuuldura deebinee wajjin waraabuudha. Qophiidha inshaallah. Akkasiniin jedha akkamiin jirtan hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa yeroo dheeraaf badeen jira. Egaa amma immoo deebi'ee dhufuun jira inshaallah fuuldura Ramadaan ifaara garuu haa ta'u yoo busy ta'uu baadhe nin deebi'a akkasitiin jira isin akkamii jireenya nageenya maal fakkaata? Fataa shaashan baasiin goonaa qophii Ramadaanaa maal akka ta'e isiniif dhiyeessina. Ramadaan immoo Akkasiniin jennaa. Ramadaan immoo kan inni ittiin eegamu toobaadhaanii akkasuma immoo zakaadhaanii akkasuma immoo garaa qulqulluun kan inni wal lole araaramee akkasitti kan inni ramadaana qeebalamu ta'a inshaallah rabbi nu haa ga'u ramadaanis baatii lamaa fi yoomamatu nu hafa biiznillaahi ta'ala yoo rabbiin fedhe immoo guyyaa biraas deebinee dirre kanan turaafnee gama kanaan deebinee wal arguu dandeenya akkasuma jedha hordoftoota kee akkamiin jirtan isin bira qophiin ramadaanaa akkasuma turtiin keessan jireenya nageenya maal fakkaata keessafuu ijoolleen biyya arabaa shamarran biyya arabaa yookaan immoo siddatti irratti argamtan ramadaan akkamiin eeguu jirtan isin jedha akkamitti eeguu jirtan ta'uu hubattee No wallaa toobadhee mana fata. Nama mufii qabduun inni ifa gaafatte akkasittiin eegama. Namnatti mufatee illee hin jiru hin jedha. Namallee mufachiisee hin beeku. Kan mufachiiste immoo dhiifama gaafadha. Kan mufachiise immoo inshallah dhiifama nan gaafadha. Akkasiin hin jetti guloo isaa bitti yasi warra mufiitti qabdan dhiifama gaafadha. Afoo ilaala waliin jedha. Warroonni immoo naga waliin qabdan egaa achirra kanaaf immoo toobaadhaa fi zakaa fi akkasuma immoo zikiriidhaaniin baatii ramadaanaa kan hin eeguu qabnu akkasuma immoo du'aadha. Ramadaan immoo ibaadaa gurguddoo qaba. Yeroo ibaadumaa haa ta'u baatii ramadaana keessa salaan isaas akkasuma taraawii dabalattee wantoota hedduutu jira waan ta'eef akkasi qophaa'an isiniin jedha hordoftoota kiyya hunda keenya rabbiin warra achi eegee baatii ramadaanaa nagee hin qeebalu naa taasisuun isiniin jedha. Egaa busy ta'een kallattii akkuma isiniin jedhe fuuldura YouTube kiyyaatii badee ture. Amalee immoo sa'aatiin hedduu bareedaadha miti lafti dhiyoo jirte kunoo. Kanaaf tana gidduu waan dhaamatu qabda. Walitti deebinaa isiniin jedha hordoftoota Tasliimaa YouTube subscribe godhaa. Na jajjabeessaa. Like godhaa share. Akkasini jetti hiriyaan teessi yeroo itti aanu inshaallah nagaa fi keerii qabaadha. Yeroo itti aanu immoo deemee gara fuula YouTube dhufna. Kaameraan keenya qulqullina hin qabu sababni isaa illee akkuma isin jedhe isaatiin deemee jira. Ni dukkanaawaa. Ammas kaameraamaaniinis hin jiru. Tanaaf sana gidduu badee duris inshaallah amma deebi'een fuuldura dhufuuf hin jira. Akkasin jira bakka isin jettan keeriin naa baay'attuu jabaadha. Nagaa fi keerii qabaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ma'assalaama. Ahibbukum ila liqaa. ወንድሞቼ ያጣኋቸው እንደ ወጡ ለቀሩት ከቤታቸው አይረሳ።